Akka godina keellan wallaggaatti rakkoo nageenyaa uumameen haalli bariif barsiisuus ta'e kenniinsi tajaajila hawaasummaa addaan ciccitaa turuun isaan yaadatama. Haa ta'u malee yeroo ammaa nageenya tasgabbaa'een manneetiin barnootaa banamanii bariif barsiisuu eegalaniiru. Wayitoowwan barnootaa rakkoo nageenyaatiin qisaasaman bakka buusuufis carraaqaa jirra jedhan barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa ja'an Sayyoo. Akka kootti galgalas ta'e guyyaa sa'aatii adjeestimentii gochuudhaan. Qayyabannaa koo haala murtaa'aa ta'een itti adeemaa jira. Yeroo ammaa kan gochaa jirummoo dabtaruma walumatti qayyabachuudhaan walumatti fuunee dabtara laaluudhaan xinnoo ishee bakka nuu bu'aa waan jennu yaadne dabtara laalaa jira. Sababa nagaan dhabamee fi haalli baruuf barsiisuudha baay'ee rakkoo ta'ee mul'achaa ture. Amma garuu haala adda addaatiin nageenya irra argachuurraan kan ka'e barnoota keenyatti deebinee barnoota keenya carraa gaariidhaan barnoota keenya hordofaa jirra. Barsiisonnis humnaaf beekumsa qaban utuu hin qusatin bifa adda ta'een barattoota isaanii deeggaraa jiraachuu dubbatan. Baay'ee dhiibbaa nurraan ga'ee ture rakkoon nageenyaa uumamee ture. Isa kana wantoota sirrachuu malan bulchiinsa mana barumsaa waliinis taanee mari'anne baay'ee waan itti adeemaa jiru. Garuu amma bifa danda'ameen haala danda'ameen gaaffilee garaagaraa qopheessinee fi akkasumas namoonni yeroo dhuunfaa isaaniitti fayyadamuudhaan kilaasii gubachaa jirullee fayyadamuudhaan bakka buusaa fi kan jirrudha waliin hundumti keenyayyuu. Nuti akka keenyatti wayitii gubate bakka buusuudhaa fi humna keenya guutuu hin fayyadamna. Haa ta'u malee yeroo gubate kana bakka buusuudhaaf immoo yeroo itti qormaata semisteeraa laannullee achi siqee jira. Kana keessatti immoo yeroo keenya fayyadamnee waan bakka buusuu nurra jiraatu bakka buusnee kallattii nuu danda'ame hundumaan barattoota keenya gargaarree lafa isaan ga'uu qabaniin hin mageenya jennee hamma humna keenyaatti tattaafachaa jirraa jechuudha. Akka godina qeellan wallaggaatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa 509 jiran keessaa manneen barnootaa 58 hanga gabaasni kun qindaa'etti barattoonni gara barnoota isaaniitti kan hin deebinee fi akkatti deebi'aniifis irratti hojjechaa jirra jedhan itti gaafatamaan ittaanaa waajjira barnootaa godina qeellan wallaggaa obbo Kennisaa Qalbeessaa. Bara kanaa manneen barnootaa 509 qabna. Akka godina kanaatti jechuudha 509 keessaa. Hanga ammaatti manneen barnootaa 58 hin deebi'in jiru. Warri sanarraa hafan garuu manneen barnootaa hedduun naannoo 400 olii deebi'aniitu jiru. Manneen barnootaa qophaa'inaaf sadarkaa lammaffaa hin qabnu qophaa'inni hundumti isaanii 14 kan qabnu deebi'anii jiru. Manneen barnootaa rakkoo nageenyaan addaan kutanii jedhani ammaaf fakkeenyaaf aanaa yamaaloogii walal keessatti amma yeroo ammaa kana barnoonni keessumaa sadarkaa lammaffaatu galmaa jiranii qormaata biyyoolessaatiif jechuudha ijoolleen addaan kutanii jiru. Wanti nuti amma fudhannee jirru maayini tokko qaama godina kanarratti hojjetu wajjiniin mareedhaan wajjiniin hojjechaa jirra. Wayitoowwan barnootaa qisaasaman qabxii barattootaa irratti dhiibbaa akka hin fidneef yeroon qormaataa akka dheeratu ta'ee jiras jedhan. Ejensii qormaata biyyoolessaas yeroo galmee akka hin achi nuu butuuf xalayaa seera qabeessaan gaafanneetu jirra. Yeroo kan achi nuu butanii barsiisonni keenya difootof godhanii yookaan of kennanii akka isaan hojjetaniif.